akkam jirtu nagaa keessanii baga gara chaanaalii hawwii biyyaatti nagaan dhuftanii gara chaanaala kanaatti namoonni yeroo jalqabaaf dhuftanii yoo jiraattan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'uu hin dagatiina. Maatii koo warri taatan immoo anaa dhufuu baga nagayaan dhuftanii isiniin jedha. Har'a viidiyoo biraa qabadhee dhufee jira. Har'a wanti qopheeffadhu ciree baay'ee bareedaa yeroo namarraan fudhannee salphaadhaan yeroo gabaabaa gidduutti hojjetachuu dandeenyudha. Ariitiidhaan wanti nuyi qopheeffachuu dandeenyudha. Kanan qopheeffadha. Turtii keessan na waliin haa ta'u. Maal akkan gargaaramuu walumaan ilaalla. Na waliin tura. Wantootan itti gargaaramuu as lafa kaadheen jira. Daabboo kuppaayaa tokkoon qabaa. Gindishee qopheeffadheera kana. Aannan kuppaayaa tokkoon qabaa. Hanqaaquu lama. Ashaboo maankaa shaayii tokko afaffaan qaba. Dhadhaa shorbaa maankaa lama qaba. Sukkaara shorbaa maankaa lama qaba. Kanan gargaaramaa kana gargaaramuudhaan qopheeffadha. Amma daakuu kanarratti ashaboon itti dabaladha. Sukkaara sitti dabaladha. Shadda.
video bratinamma olitti debinutti naga kessanaftra.